أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هرّا دوغارا صوفنا دوغارا دبنا جتشان قل الحق ولو كان مرًا هادوفتوس دوغا دبدو وجتشان حديث نبي كيناتي عليه الصلاة والسلام دوغانا دوفتو ده dhugaa liqimsuu irraa haasofna jechaadha. Dhugaan sitti nadhaawin, dhugaa liqimsi, dhugaan siin quuqin. Ilmi namaa bakka lamatti madaalama. Tokko miskiinummaa isaarraa, hiyyummaa isaarraa, waa qabaachuu dhabuurraa, harki gabaabachuurraa, jireenya kana keessa jiraataa ture waggaa dheeraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaafa biraa itti bassata kennaaf tola itti oola. Isaa kaleessaa fi waan qabne sanii fi isaa har'a argate walitti ilaaltee amalli isaa, adeemsi isaa, haasofni isaa, ilaalchi isaa, yaanni isaa, hubannoon isaa, wanni inni hojjetu, wanni inni argisiisu isa kaleetiin wal fakkaate taanaan namichi nama sirnaati, nama dhugaadhaaf jiraatu, nama dhugaadhaaf bulu, nama dhugaadhaan bulu jechuudha. Kanaan madaalama. Inni lammaffaan gaafa kaleessa jiraatu yookaan dureessa ta'ee qabeenya guddaa qabaatee jiruu ilma namaa jiraatee jiruu barbaachisaa jiraatee nama as dhufe yookaan nama taayitaa guddaarra ture sadarkaa guddaarra ture aangoo guddaarra ture as dhufe nama yookaan immoo beekamtii bareedaa qabu ka hawaasa keessatti jaallatamaa ta'ee as dhufe kaarra ammoo sadiin kanaa dhabe taayitaas beekumtiis qabeenyas dhabe kana hundaa dhabe akhlaaqni inni argisiisu amalli inni argisiisu amala sirrii ta'e taanaan namni kun ammas nama dhugaaf jiraatu nama dhugaan jiraatu nama dhugaaf du'u jechuun achirratti ilaalama. Yeroo kana lamitti namni tokko madaalliin isaa sirrii ta'e gaafa hiyyummaa isaas gaafa durummaa isaas gaafa aangoorra jirus gaafa aangoo dhabees gaafa beekamtii qabus gaafa beekamtii hin qabnes dhugaadhaan jiraate taanaan nama jechuun nama namuuma guute nama akkasiiti jechaadha. Ijoon dubbiidha. Yeroo garii dhugaan eessa jirti jennee hogguu barbaannu dhugaa bakka sadiitti arguu hin dandeenya. Bakka shanitti, bakka afuritti. Namas yoo ta'e nama afuritti, nama shan irratti arguu dandeenya. Yookaan kun yookaan dhugaa yookaan dhara wanni jedhamu waan lama wal bira jiru. Waan lama wal fakkaatu osoo hin ta'in waan garagaraa yoo madaalan kun sirrii miti jechuu danda'a. Yeroo garii dhugaan sadi, dhugaan shan, dhugaan kudhan wal bira lachuu dhugaa ta'uu mala. Maaliif jennaan yaadni hundinuu yaada sirrii ta'ee kan irra caaluttu kanaa kan jennee keessaa fudhannu jira. Yeroo tokko jedhama abbaan warraatii fi haati warraa mari'atanii ani gabaa deemaa ati immoo manatti hafi tokkoffaa nyaata dalagi lammaffaa farda kana bishaan ganamaan obaasi san booda an gabaa dhaqee galaa jedhanii waliin mari'atee abbaan manaa biraa kuteedha haadha manaa. Haati manaa ciree abbaa manaa qopheessitee erga nyaate booda isa geessitee manatti ol deebitee osoo hojii biraan dalagin farda kana qabattee lagattiin qajeelte. Lagattiin qajeeltee farda bishaan akka dhugu goote. Fardi ganama waan nyaanne garaan isaa duwwaa jira, qullaa jira. Laga geessite. Bishaan lagaa uumaa isaatti qabbanaa haadha, diilallaa haadha. Fardi garaa waan qabneef bishaan kana dhuguuf hin dandeenye. Achooftee asooftee dadhabnaan manatti hin galte. Manatti hin galtee akkuma hojii isiitti seenteen farda kanaaf garbuu dhiyeessite. Fardi garbuu nyaata. Fardi gulufu, fardi jabaan garbuu nyaachisan. Garbuu jala keette. Fardi garbuu isaa nyaataa oole. Nyaataa isaa ooleet haati manaa laaqana irbaata mana isii waa hunda qulqulleessaa ooltee abbaan manaa kun laga cehee gabaa dhaqa. Gabaadhaa wayitaas deebi'ee galu farda isaa ka laga keessa dhaabbatu ka lafti golgolaa
itti dhufe. Farda ufiin argee hin qabate manatti gale. Manatti galee waa tokko osoo hin dubbatin halazaa ulee fuudhee haadha manaarra dhaabe. Ajajaan isitti kenne hin hojjenne. Fardi kiyya lagatti bishaan keessatti isa arge. Waraabessi nyaatee akka tasaa ta'ee anirra dhufe malee qabeenya kiyya. Farda nyaachistee tokko. Horii an qabu takka lama jedhee ani horataa jiru balleessitee. Ajaja kiyya fudhachuu diddee anaaf si wajji jiraachuu hin dandeenyu jedhee irra dhaabe. Dallansuu qaba. Iyyansa itti gadhiiste. Iyyansa dhageenyaan ollaan itti birmate. Ollaan hogguutti birmatu hayyuunis walumaan ka'ee hayyuun naannoo san jiru waliin dhaqe. Hayyichi kun ollaa asii iyyu. Haadha manaa achi iyyitu. Abbaa manaa asii dallansuun iyyu sadiinuu taa'ee dhaggeeffate. Erga taa'ee dhaggeeffate booda mee isin hunduu callisaa jedhe. Maal nu argitee calliste jennaan dhugaa argee callisaa jedheen. Garuu dhugaa liqimsuu dandeettu. Wayita dhugaa argitan uf qabuu dandeettu. Fedhii keessan qabuu dandeettu. Uf bira darbuu dandeettu. Dhugatti harka kennuu dandeettanii isin jedheen warri naannoo kana jirtan. Hawaasni kun sirrii hin dandeenye jedhan. Maarree eega dandeettanii hawaasa sadii arga jedhan. Tokkoffaa garaa farda kanaa laale garaan farda kanaa guutuu jira jedheen. Fardi kun garbuu nyaate jedheen. Midhaan biraan nyaanne osoo ansaraa nyaate osoo midhaan biraan nyaate garaan isaa akkanan ta'u jedheen. Lammaffaa fardi kun bishaan dhuge jedheen. Kanaafuu yoo farda kana laalu haati manaa keetii dhugaa qabdi jedheen. Tokko akkuma ati ajajjee deemteen haati manaa keetii lagattiin qajeelte. Fardi immoo ganamaan bishaan hin dhugu. Uumaa fardaati. Garaan quufa ta'u malee garaa duwwatti horiin bishaan hin dhugu. Haati manaa keetii farda kana lagaan geette. Fardi bishaan dhuguu fi didee hin deebi'e. Deebinaan garbuu jala keette. Garaan kun ka garbuu quufe. San booda eega garbuu quufe dhuguu barbaada. Fardi akka hin argutti moonaa cabsee deemeet ufiin laga dhaqee takka jedhee. Lammaffaa ati itti dhaamtee biraa deemte hojiif lixxe. Wayita galtu farda kee bishaan keessatti lagatti argite. Layni waraabessa qaba, leenca qaba. Fardi kee silaasi jalaa nyaatame atillee dhugaa qabda lagatti argite. Sadaffaa fardi illee dhugaa qaba jedheen. Ganamaa garaan qullaa. Galgala garbuu nyaatee quufe galbuun hin raffisu bishaan itti gubbatti barbaada. Horiidhaan ageessaa jechuu hin dandeenye cabsee lixeedha. Kanaaf haati manaa keetiillee ajaja kee nan qifne. Fardillee waan ofii barbaadu san godhuu nan qifne. Atillee bakka silaa barbaadduuf san hin arganne dhugaa sadiitti wal dhahee dhugaa sadii fudhadhaa araaramaa jedheen jedha. Yeroo gargarii dhugaan 5 walitti bu'uu danda'a. Dhugaan 10 walitti bu'uu danda'a. Namni dhugaa 5 adda baasee dhugaa 10 adda baasee bakka dhugaan qulqulluu jirtu fudhatu hayyuu qofa beekaadha. Nama waa hubatu. Erga hubate booda immoo nama dhugaa fudhachiisuu danda'u. Nama ofiifis fudhatuu danda'u jechaadha. Dhugaarra dhaabbachuun diinirraayi, akhlaaqarraayi, namoomarraayi, guddinarraayi. Namni guddinni tolee jennaan bakka dhugaa geennaan hin dhaabata. Dhugattu isa dhaaba, haqattu isa dhaaba. Waan dhugaa ta'e argee jennaan hin dhaabbata. Wanni isa dhaabu namaa miti. Wanni isa dhaabu yaadaa miti. Wanni isa dhaabu dhugaadha. Ilmi namaa waan dubbatuu fi waan hojjetu irratti akkatti fuula duratti deemuun barbaachisaadha. Namoonni achi keessa jira. Hujiinuu haa ta'u. يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا على الله ما لا تفعلون جل ربين يا إلمنما واني نجن ناسين وجيد أن واني نرقسيف
akkasitti afaaniin haasoftee dhiisuun keessun immoo rabbi biratti yakka guddaadha jedha rabbiin. yaa ayyuhal ladhiina aamanuu waquuluu qawlan sadiidaa maaliif waan qulqulluu karaa qulqulluu haasaa qulqulluu dhugaa hojjedhaa irra deemaa maaliif yuslih lakum a'maalakum hujii keessan isinii tolcha hujii keessan isinii bareecha waan hojjettan irratti humna qabdu haasaa keessan irratti humna godhattu wayta nama laaltan kallacha namaa laaluu dandeettu ija keessan guuttanii nama arguu dandeettan mahmaa kaan ويغفر لكم ذنوبكم ربي مو ديليت يكا كيسن وان اسن شبو اسن دليدن اسني ديسا ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما مالي فينجي فنون أتشرت ينداي إرجم ربي عليه الصلاة والسلام وقال عن إرجما وما ينطق عن الحوى إن هو إلا وحي يوحى وفي الراناسان لبو في الرانكاسم حمله في فدي وفي دوكن ديمني وأجج ربي ملئ ربي مو سبحانه وتعالى هو الحق عدلي سمي في أرض توني الأبتين ميزان نئسي عدلي ده وقال حكا نجارمتي وانتيف كناف غافر وقار جيتي بكر وقاسن دابد غافر يكسر رتي مرتاهي وقالان لكم سيفرد إسا سرسوف يكا براكن دبالي إسا سرسوف شبو براكن دبالي إسا سرسوف هاسا براك دوبان انفيني إنما نما كم مدالمون لغار رابچو لغا دبچو واني هندي دي دربا دبين ني دربتي غوچي دي دربا نمني ني دربا جرين ني كون غوتون هندي ما جچا هنغودانا جچا واني غوداني مالين dhugaattuun godaanne godaanuun sunuu dhugaa ta'uu hubachuun barbaachisaadha. Kanaaf rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa arraba keenya dhugarraa dhaabu namummaa namooma eenyummaa aqlii guutuu hubannoon qabaachuun kan hubatamu yoo dhugaa fi dhugaaf gatii kafalte qofa dhugaanaa jiran dhugaafaa jiran ergaanarraa dhugaan sin quuqin dhugaan sin dhukkubsin لكمسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.